Ani beeku. Inqumaa dadhabe ani. Eenyu? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Yaa yoomaan dadhabe. Taayummi Mee nyaata fidi mee godhee nyaata. Ee godheetiin jira. Way manni haramne hamaali mana kana nurraan tolchi libaanota asumaan nu aarsinati barcaaftee nan eeju san tar maal taate. Laaqanaan godhu jira ture sana. Ilaa ammaa laaqanuma godhu jirta. Ee Ati gisee nan gabbee silkii qabattee silkuma kanarraa daleete maali amriin akkanaa tun. Laaqanaan godhu jira ture. Mee Mariyamoo. Ni jirti mana keessa. Hoottu mee Mariyam isinoo nyaattee nyaata. Ee nyaattee. Ayyee. Taatu nagee anakki. Maal taate? Mucuma kanaan firraa dadhabee. Ummi. Ummi nyaata nyaattee? Maal irra walitti gurraacha uffattee isa kaatee hoo? Heeruma heeraa. Mucaa kan firaa dadhabdee nyoo ijoollee taayyoo. Mucuma kan as galu kanaan firraa dadhabee. Gombisaa moo? Ee Maal si godhe gombisaan? Na tume. Si'aatu bahaa obboleessi. Maal qaba obboleessi nama tuma? Ilaalcha biraan naa qabaa waan akka biraatti na laala. Ajeekam. Hin beekuufani. Ala gisee. Akkamii himata namni ilaalcha akkam si qaba natti Ala hima. Gizee na harka na tuma mana keessa gizee dhufe gizee ati hin jirre na dhawa ijaan taaneen na lallaala. Bareeda. Dhiirti mana keessa jiraachuun laal dhiirti xiqqoo hin qabdu. Baga si tuma. Bareeda si godhe si xiqqeessa. Maaliif bikka ati dhaabbattu bikka waan ati gootu hunda isaa quba qabaanii wayin alaa kana deddeema. Si haa tumu. Arra booda waa'ee gombisaa natti hin dubbatin. Baga si tuma. Dawaa keeti. Ati wayistu kaayifi. Ati waan gootee beektaa si tuma. Wanta akkan balleessine Akkanumaan akkanumaan na laalee aara. Akkanumas si laalee Ee. aara. Akkanumas. Ee waan inni fedhu niin godhaaf gizee ol seene niin ajajamaaf. Akkanumas si laalee aara. Ee. Kana dur dabarsinee haimee nyaata naannoo dhaayyooti. Maal taate too? Ni beelofte nyaata hin nyaanne? Akka maaliif itti hin beeyni? Quufe jettee hin dhiisne. Quufee naan jetteetiin hin dhiisee bar. Naqi haa nyaatu. Akkanuma mana keessatti ammoo gombisaa illee dhuunfaa nyaata keessatti kan ta'a. Mana keessa hin jiru ta'a bara qofa guddaa. Dhufe. Dhuftee? Ee dhufe. Nagee nagee halluu. Haa akkami jirta? Nagee wallahi. Fayyaadha. Fayyaa. Maali har'a manaan baane isa? Ammaan dhufe ammaan dhufe. Wallahi. Kana keessa wallahi. Okay bikka naan jette sun dheeyxee dhufte. Haa odeesse. Dhaqeetiin Haa. dhiis dubbiin ganaa jirtudha. Wallahi. Irraa biraa deebi. Akka maleedha jechuudha haala kana akkas taanaan. Ijoolleen eessa jirti? Eessa kutan? Ni jirti. Haa. Mana keessa jira. Haa mana keessa jirani? Ee. Haa maaltu harree duuba? Wallahi nagee miree wanti takka hin jirtu. Warammaan isaaniis hajaan siin jeesuun dhaqeetiin Haa, dhufee hin jaan. Xiqqoo booda gad deebinaan jaan namaatu hin jirre amma xiqqoo booda taa'itiin itti deebi'a Rabbi Ni jee. milkoota inshallah. Inshallah mee du'aayi naa godhe haa. Rabbi si haa milkoota. Du'aayin tee bar lafa hin buutu bar ni beektaa mi'ati. Wallahi hin Eh? buutu, eh. Du'aayin tee bar Margaa akkaan du'aa isii godhuun galgalaa ganama silaan ganaa wantoota niin beeka niin beeka niin beeka Khayruma. niin beeka dhugummisaa. Eh? Duboo. So akkasii ati yoo Rabbi jees maatii bal'inaan dubbistaa rakkoo hin qabu. Akkam jette? Dheengaddumaan dubbisee bara. Ati guyyaa sadii moo akkanaa na fakkaataa miti? Dheengadda kalee miti kalmaa jidduu jira bara dheengadda. Bakka rakkoo hin qabu. Isinis dheengadda moo kana irra dabalte dubbisuun barbaadaa itti naan jette beektaa? So ni dubbistaan guyyaa itti aanu yoo Rabbi jee. Obsee. Kottu mee ammaatii kottu wayii gurbaan dukkaanaa kun yoon an deebisaa bira dhiise. Akkasumatti qabateetuma wahuma fuudhi jaabar wahuma Maali fuudhi hoo? wahuma fuudhi. Maallaquma naaf hin deebisne ni deemiti gurbaa dukkaanaa laziizee bira dhaqeeti. Miiraa ummaan xiyyaatti dhiiste reefuun ta'a itti kannisin jette jee. Deem. Irraa fidi koo yoon qabu sin jees xalleessitti kanni jee. Inni haayeteetuma guta akka sokkora fuudha guta akka maarree deemme soodumaaf maarree fixxanii deema. Wayyaa haali dhagee haa. Oh, Dhimma kana dubbiin mana kana akkanuma garaa kana na gubuu jirti. Maali hoo? Mataa kana hundaan na dhukkubee jira. Maallaqa numaan kaayanumaan. Haa. Maallaqa numaan kaayanumaan. Raashiniin duraan baatiif bitu oguma takka dhumata. Maali amriin mana kana buute dubbii dheenyaa kanaa tana akkana mataa na dhukkubse dubbiin tun. Hai. Maali amriin guyyaa keessaa dhufte mee nutuma hanga kanaa mana kana keessa jira. Amalli guyyaa keessaa haariyaa nu dhufe kun maali dubbiin tun na dhibde yaa mucaa kiyya na dhibde dubbiin tun. Jechuun maallaqa keessee dhabu jirta moo? Maallaqa numaan kaaya. Amma dheengadda 10,000 kaa 2,000 keessaa dhabe. Dheengaddaa san duraatis akkasi kaayee keessumaa fuudhan. Bar guututti hattuun bara alaa seente guutuu fuuti bar. Tun bar keessumaa fuudhan. 500. Dheengadda 200 numaan dhaba akka dhaba. Ammas dhiyoo tanaani shittoon haariyaa bitee takkaa jira siif hin himne biteetiin mana kaayee shittoo sun mana keessaa hin dhabe si galee amma ati akka dingatatti haasoo kana naaf himnaaniin siif hime si galame Shittoo dhabde. Shittoo haaree bakka kaartoona keessa jiran illee hin dibanne niin dhabe saboota bakka uumaa hin dubbanne calliseetuman bira kutee beekta. Amriin barana gad dhufte. Maali qoy? Qulfii biraan namni mana kanaa qabee dhufee nu keessaa guuramu. An bar hattuun alaa dhufte bar numa fuuti bar guututti hattuun cinaa futee cinaa dhusteessee jirti. Tun dubbiin manuma kana keessa Hattuun jirti fagoon naaf hin jirtu. galle. Hattuun fagoon jirtu gizee jaan dhageenye. Dubbiin tun wallaahi. Wahumaa Dubbiin tun jira. mataa na dhukkubsiteetiin dheenyaa kana guutuu mi'a anaa dogongoree maan jedha. Dheengadda amma 10,000 dheengadda kaaye san ittiin milikkata godhadhee beekta. Lakkaawee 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 lakkaaweetiin milikkata itti godhadhee kaaye. Keessaa kun. San dura gaabar xiqqaa miti waniin hin dhabe. Wahumaa jira wahumaa jira. Lama sadi numa kun. Eegaa amma namni hattuun alarraa dhuftee mana kana keessa waan hattu sagalee utuma qofaa waliin jira. Nutuma qofaa waliin jira sagalee miti. Dubbiin tun mataa na Kanaafuu wahumaa jira. Hayyuu gombisaa. jira yaa boo. Yaa boo. Mee ati rabbi kheeruma akkuma kheeri fassaradhu kheeruma dhiisi rabbuma dhiisi wanni hundi ni surrooyti beektaa sagalee. Amma san qofaa miti bar maallaqa qofaa miti. Amma raashinninis numa deema. Raashina paastaa fi makorooniin kun numa deema ruuzuma qofaan nu taa'u jira. Wanni biraa daqiiqni kunis numa deema. Eessa dhaqa jettamee? Eessa dhaqa yaa rabbi yaa akka uumaan ta'e yaa rabbi. Daleeyduun akka duraanitti illee daleeyduun mana keessa jiraattee isii guuran joo. Isii nurraa fuudhan joo. Obseen eega qaraatii dhiistee mana galte hunoo mana keessa isii quba qaba. Hayyee. Maaltu malee akkam taanaan yookaan meenuma dhiisi dubbii. Baay'ee ayyoo gombisaa bakka hin cinqamini rabbii jira waan hunda rabbii sirreessa ati laaffisi ilaali sagalee yaada akkanas si seene kanas rabbi sirraa kaasuti humaa rabbiin waa hunda wal qixxeessa humaa yaadiniiti mee anis sa'aan naggeessa beektaa xiqqishoo daqiiqaa 2 akkana boqonnaa godheetiin deemeetiin achi deebi'a na duraa bahan beektaa ofiisa keessaa. Duba amma ni deemta moo ni ciista? Xiqqishoo boqonnaa daqiiqaa 2 godheetiin achi dhaqeetiin haajaa tana firaa fixee dhufa akkam jetta ayyoo gombisaa mee tasgabbaa'ee mee dhiisi rakkoon qabu. Tasgabbaa'ee bakka umaa takka yaadini. Hayyee deemciise. Malee ani qalbii tee tan mee dhiisi namni waa irraa bade dilii dhibba qaba. Hawaa haati takka qaba jaanii meen dubbadhu dhiisi mee dubbii ta'e. Akkamitti na mucaan kun ani? Kamin ta'a sidee? Gombisaa. Gombisaa? Ee. Maaliif sidee? Na kakkabalee ala kanatti Eessa na mee? qabine namni. Maaliif? Harka hunda namichi hiree. Sababni isaa maaliif Waan sidhaa? narraa fadhuun beeku ani akkamitti na dhabu? Akkamitti harka na laata? Silaa obboleettii isaa ta'e nan dhiisu. Maaliif kararra sidee sanuu? Ee karaa gubbaan na harkee. Maal balleessiteeti ati? Wanta kan balleessine. Akkanuma kee lafa. Akkanumatti. Ajaa'iba qaba naa dhufu gaa. Hai na hojii dhale moo na hojii guddisase hin boo'inius. Hai obboleessa keeti si haatumu jennaan karaa hundarratti akkanuma si katakkataa inni. Harka kan hunda namichi hiree wallahi. Hin hafne haa. Wayyaa ayyootii. Suuta suuta. Haa naa dhufu dhaabbo. Way arra naa dhufu eessa jira mi'a inni amma? Kutee. Eessa jira? Bee jira Haa manarraa. dhufu. Haa dhufu kai hin boo'in. Kai fuula dhiqadhu kai ayyootii. Kai hin boo'in. Ilmoo abbaa malee guddisee na hojii guddisee se'ee hai ani bichi hirkisee akka ilma kiyyaatti isa laallaan ilmaa bikka deemu ilmoo naa caccabsee eegal dhaabbatu naa dhiisa yoon ammana kanarraa isa hin baasu. Obsee deem dhiqadhu fuula hin boo'ini. Hayi ummii. Ajaa'ibuma qabaa. Hayyee ummii habu. Hayyeen maali? Maali hayyeen? Hai maaliif tumtaan obsee akkasitti? Hayi maaliin balleesse? Maali siin dhale moo siin naa guddise maa tumtaan miciyoonarra? Ani moo? Ee ati maa tumtaan fuulli sii kun hundi sobba fakkaatee dhufte bar micoon maa tumtaan? Anaatu ishii tume? Ee sii tume maal? Yoom? Maal yoomiin? Hay ati bakka bofa dachii jalaati barate akkana taanaan miciyoo kararra kakkabaltee miciyoo harki hundalagu. Hayyee fuulli isii asirraa ilaa asii diimatee somba fakkaata. Ani yoom hin tuqeewu? Hin tuqneewu bar. Ma akkam goote? Na dhaweettee sitti himte. Ati akkam goote? Ati akka goote qofa naa himime akkam goote ati? Obboleessa hin qabdu abbaan qabdu jettee irra deemuu hin dandeessu naas himaa dhageesseemi ani biraan jira ilmooti. Akkatti harkaan narraa tuqachuu hin dandeessu. Tola si ooluun kiyya kana galataan si oolee bar ilmaan kiyya na jala ajjeestaati. Ani hin beeku siif kayin irraa deem. Kayin irraa deem fidaa. Bara akkasii miti na dhagahime. Hin dhaga'u kayin irraa deeman. Hai ilmooti mana kiyya keessatti as galaa na wajji nyaachaa na wajji dhugaa alatti maa mana ol galchitee hin gaafatiin. Alatti haati nama garteettee akkana qaxaqaxxee naaf fidde kayin irraa gabbe. Beyin irraa kayti siif hin beeku ani amma. Kayi jetii tana duraan irraa deeman. Kayi beyin irraa siif hin beeku. Yalla fidaa kiyya bee. Hai ajaa'iba qaba galfa kan gadi irraa deema. Ajaa'iba qabdaa galgalaa gara namni silaa obboleessa taate mana fiddee badiisii fi hojii asitti naa gaafadha. Kararratti miti akka wantaatti akka ilmoo haadhaaf abbaan qabne kararra naatuma sasanuu narraa gabbee isin jee dafite amma. Bee gadi yalla. Deem fidaa kiyya bee. Hai, nagaame? Fayyaadha? Nagaame? Isaa kanaan borsa qabatee sotti. Lakki biyyattiin galuuf deemaa jira. Deemuuf hin deema bakka kara biyyaa. Maal taate fuula kee nama waatii fakkaata. Lakki homaallee hin taane. Maali waan Homaallee hin taane nuti bakka. yoo jiraatte mee kottu ni haasofna. Ni haasofna. Lakki hin deema bakka biyyattiin galuuf deema bakka jechuun akkana ajeesitti himuu hin danda'u beektaa. Akkana ajeesitti himuu hin danda'u bakka deemuu hin qaba bakka dirqama. Deemin malee asoo na haasofne akkamitti guyyaa takka illee hojii teenyee hin beeknu. Mucaati rakkoo hedduu jira maal akkaan jeesii himuu hin beeku beektaa. Bakka nin deema waan hin godhuu danda'u hin jiru waan si himuu qabu hin jiru nin deema bakka rakkoo hin qabu. Dhaabbadhu haasa'uu qabna malee haa nuti ollaa keenya bara haqa isin irraa Bakka qabna. waan si himuu qabu hin jiru kan maal akkaan jeesii himuu Nama qabu waatii beeku beektaa. fakkaata bara aaree jirta fakkaata ammas akkanaan karaan deeman aaranii karaan deeman ni beektaa teenyee haasa'uu qabna. Kottu. Hoseen. Hottai. Tani ta'imi. Akka aaranii mukaan darban ja'anii. Aaraanillee karaan deemini mee waanuma akkana si aarse kana naaf himi. Ati waan takka qubaan qabdu beektaa. Ayyee. Ani mana kanatti waa hedduu takkaan ta'e gin abootiyaas itti himee isii rakkisuus hin barbaanne waan kana hunda qabadheetumaan biyya galuu barbaade. Suniifin bakka nama takka itti himuu hin barbaanne si galee. Jabdummaan akkanatti haa biyya si galchuu deemu kun maali mee? Jabdummaa wanni jabaate kun. Mee naa himi waan hundaa'u. Si wajjin hin qooddadhaati naa himi waan hin sirreessu qabu hundaa'u ni sirreessa. Maali ni beektaa? Ha ital. Kottu qome ho. Ha ital maal godhu jirta? Maaltu siin ga'e? Maal godhu jirtaan je wanni ati godhu jirtu maal? Ati maaliif na jala dalagatta? Si jalaan dalagadha maal wanni godhu jirtu? Ati obboleessa kiyya? Obboleessa kee ta'uu baatu ani akkana goota waan akkana. Waan si naqe hin qabu kana keessa. Na naqa wanni ati dilaarraa maallaqa manarraa baastee mucaa kanaaf kan turte jechuudha miti. Akkana jiru tiyya na diri ammas. Ni ammaan ummaa teetitti sitti himaan. Waan si Maali wanni godhu jirtu ati maali nama akkamii garuu? Ati jiru tiyya keessaa bahi. Sirraatti haa jiraadhu. Haa dilaarra wanni akkana godhu jirtu akkan si jalan dalaganneef jechuudha miti. Waan si naqu kan jiru. Na naqata. Maaliif na naqanne? Na naqata. Wala garra tasunii wala garra mee. Eenyu akka wanti wala garra gisee sun booda. Dabarse amma. Hai, aboo mucoon akkam tatta'uu eegalte isa? Hai, daranuu akkana naan jetteen. Lakka dilaarraa wanni maallaqa manaa guurtee achitti xiyyaa kana gabbaruu turte jechuudha. Hai, jettee jetteeti ati maal xiyyaa obboleessa xiyyaa naan jette obboleessa xiyyaa maali? Hayyee bakka ani obboleessa kee obboleettii tiyyaan si sa'u ture dhiifama wala garraati. Alatti haati nama garteettee akkana qaxaqaxxee naaf fidde kee narraa gabbe. Bee narraa keeti siif hin beeku ani amma. Ka'ee ija tana duraan irraa deeman. Ka'e bayna irraa siif hin beeku. Yalla fidaa kiyya beeku. Garsa kan giraa bira deemu. Ajaa'iba qabdaa. Hai, akkasii. Isiin bar waan quba hin qabneef dila kana hundaa'u ni beektaa? Silaa quba qabaattee waan kana hundaa'uu ni sirreessitu ture. Humaa abshir anaa sirreessa waan hundaa'u. Taayati. Bira dhaqeetiin ammaan tana waan hin sirreessuu qabu hundaa'u sirreessa. Isiis nin tasgabbeessa atis tasgabbaa'i. Taayayyee ni dhufa. Gandii Oi. akkami nagayaa? Nagayaa. Haadha Gombisaa fayyaadha? Fayyaami. Nagayaami? Alhamdulillah taa'e. Fayyaa. Nagiyaa isaa baate har'a. Numaan jira wallahi asumaan jira. Nagee qabda. Nagiyaa jira. Nageenii eessa jira? Maaltu isin seene moo? Gurbuma keenya kana gurbaan ana bootoof kan. Mixiyyoo tiyya kara kana qabee addunyaa harka laqaa qomuti. Mee laqaa qomaaltu fide harka jaartii isaan taane maaliif narraa laqaaqa? Fuula kana diimeessee somba godhee lafa kaa'e mucaan kun. Mucaa kana akka ilmoo tiyyatti ilaala. Ilmoo tiyyaa hojii takka addan baasne inni immoo har'a waan inni na godhe moo meelis? Obboleessi Mee hin qabdu dhaabbadhu abbaan qabdu tasgabbaa dura. jedhee akkana godhate inni meelis. Tasgabbaa mee akka ati ilaaltu miti ni beektaa dubbiinis. Mee maaliin tasgabbaa natti nan bisnee bar ilmoo tiyyatti nan bisnee bar. Way mee na dhiisi yaa boo. Akka ati yaaddu kanaa miti lakkii. Wanni hundinuu akka ati yaaddu miti. Amma akkam jecha akka ati yaaddu miti jechuun maal quba qabdu waan quba qabdu jira natti himimee. Anis waan hin Ni agaree agartee jira. isaa gizee inni tumu agartee mi? Maya anis waan hin agaree jira ni beektaa? Maal agarte? Isaas fuudheetiniin if bira ol naqe ollaadhaa miti. Farada qaba anarraa dhiisi farada qaba ana moo naan jaabar ana moo anaattu mee jaabar. Kijiba qaba inni narraa dhiisi ati. Ooma irratti agaree anis waan hin agaree hin qaba ni beektaa? Ooma irratti agaree bilaashii miti. Maaliin arkeen qaba maal agarte? Bilaashii miti. Waan agarte san naa himi maaliin arkeen qaba? Inni ammaan tana dubbii silarraa fuudhuu qabdu ture isarraa ni beektaa? Amma Atis tasaa dhiisi dubbii ati isaarraa maal fuudhi. agarte taatee agarte natti himi mee tasaa dhiisi inni kijibaadha narraa dhiisi tasaa namanu. Ati waan agarte natti himi maal agarte ati? Akkami ni beektaa? Dhuftee? Maali isaa dila kana guutuu? Ergaan ture bar ummaanis mana keessaan eegu jirti Nama saniif. torbee sitti himee. Dhufee mi amma Hayyaa. akkami nagee qabdaa? Shaata wallahi. Fayyaadhaa? Alhamdulillah. Eessa badde dhiyoota? Namaan jiraanis. Bilbilan kaastu. Yaa namaati. Numa jirtaa? Alhamdulillah. Akkami yoo waan isin. Waan naan jettee arkeetiin jira Okay. Hayyaa. taateen Naamu. numa jiran. Yaani jechuun bulaan irra qabu. Bareedaallee bareedaadha numaan jira. Maali gabbaboo dhiisee hundi deemaa. Mucaan nu bira galu santu na shakkuu eegale saniif hin gabba'u dhiisee. Hii? Obseeti yemo. Wayyaa rabbi. Suutuma gorsan Ija keetiin ijoolleen agartee? zabanaa hundinuu akkanumaa bar. Yoo suutuma gorsan malee waan akkanaa kana ni beektaa yoo itti sharafte rakkoodha. Yoo atis ammaan tana haala kanaan itti loltee inninis suuta gorsuu barbaachisa ni beektaa. Wayyaa boona sattari Obsi obsi obsi. Anan nan baasini na sattari. Ollaadha ollaa wal sattaruu waanuma jiraati. Way kophaa guddisuun akkana qabdi nama sodaattuu hin qabdu. Isa san qofa sodaattuu isaas ari'ee fi Isaas amma ni ulee akka feete deebisnaani. godhatti qa. Ni deebisna inninis na bira jira fagoon jiru bar. Yaa bonaa deebisime. Humaa Anaa itti humaa balleessa yaadin. obboleettiin tiyya sanuu yoo na dhageesse har'a mee maal naan jetti waa. Humaa yaadin ilmoodhaam ilmoon akkanumaati. Ijoolleen Ilmoo badduun zamanaa nama akkanumaa. qaanyeesti ilmoon baalageen nama qaanyeesti ani Humaa isaan quban yaadin. qabu mana kana keessa dhiiseetiin deema maallee nu kun nama bada mee mee Ni qaceela waan mee inni ati jiru ni asiin an qaceele. kaasii yaayyooti rabbi ilmaan Homaa homaa keessaa rakkoon qabu wal sattaruu waanuma jiraati titi atummaan hin yaadin. Ayyee ayyee Humaa hin yaadin. ayyee ayyee.